Harka fune kabajun tata dawo tata kanya televisioni hararira odu sata naka bane dufuni tijira odu kane sini timu ana fami ziyadi jalkaba odu nanno. Horenda bi mana mari nanno harari rawi hoji jia hudalaman dawrani biro bernota nanno harari gama gami. Hori cikap tili torba daba sudan khalati hoji fuldura kaya tijira bekala alamu dabala takaba. Koren abbi mana mari nanno harari guyara rawi oji barakumla mafi kudafuri kan biro barnota nanno harari gamagamudan karora biricha kan barakumla mafi kudashani seraga siseram. Koren abbi kun kaptileti yefanno ful dura torbasi adaba sudan kalati kaiti jram. Walterji gamagama rawi oji kan erati misensor ni koren abbi gabasat yati erga serriti laleti boda kaptileti yefanno serrefamu barbadani sadda basiram. Akana nichati dot aloti iti karamu mannin barnota wantani. Biron barnota nanicha tiye fanno kennu akkabu misensonni koreed abbi kunnen kasani tijrum gamagama kanan imi brand tiye fanno barbaade jidame kennin sa barnota sadarka kejit kennamu fi namu sabarsisota taun erame tijram kesattu barsisonni wan afani tin dubbatan gocha nagarsisudan barattota fakkenya taw kabu si jidame tijram gamabratin imi kulkulina barnota akkananicha ti mirkanesu kallat tiye fanno kore kanatin kame yommu taw ironni fi shamarran barnota ratti walqitar machu akkabanisi Samiram baratton ni belan barnota isani akkadan hin kunnefisi ojin mannen barnota ti barattota nyachisu cime ti fufu akkabu sip sameti jram kanan cinatti awasi ada guddifacha cimsacho fi dablemti motumma walinisi akkabiron barnota nanicha witine koppe sudan ojjetusi erameti jram hatomale baradarbe bajeti motumma nanicha tin nyata barattota framadame gaha akkaintanisi birichi gabasa isatin ipseti jram waltajji gamagamarawi oji barakumla mafi kurafri biro barnota nanu harari kanatin la farrar kifannan projecti ijar samannen barnota amma boda fu akka kabusi kallatin kameti jram tumura irratisi misensonni kore dabbi mana mari nanu harari olma guyaratin karora biro barnota nanicha hakkan barakumla mafi kurashani ilaludan raggasi seram Mutumma nanno harari abboti qabeenya investmenti hotel aratti bobba ajran akade gerube sisem nanno harari ana jinnela adadda kuda jetti hotel abba qabeenya dun fatokkon ijarama ajru hoggantoni olano nanni chaada wotani tijiran kabasni khan heno girmati dabalani sakattano tidiyata Nanno harari ana jinela aradda kudaja nanno dildila bira jede mumbe kamuti dure setokon karshi milena dibasa din ijaramati inkanjiru gamon hotela abba darbi kudani rawinsa hoganto taulano nanni chatin da watame jram hoganan biro ada hamba fi turizimi nanno harari obbo tawlada abdosh yero kanati yadala tanina kajaniti dangalensa turizimi nanni cha dabaluda fi investmenti hotela baballi surati tiye fatame hojjetamu akakabo addeisani jrum investmenti hotela ratti malaka sani duraisota dangala sanif motumman nanicha tum sabarbach sundao kanta suf tawdasi dubatani jurum duraisi ana jinella aradda kuda janana dildila birajada mumbe kamuti gamo hotela abba darbi kudani ijaru ratti argamu kuni kutanno olana kan qabani fim gamo kuni safisa olana dan ijaramu ratti kan argamu taw addeisun duraisato biro rogo kan ratti hirmatani fi hirmachu da fi fedi qabani abban qabenya kun fakkenyu madan kan era mu taw fi rawin gamo kun ratti argamu sim heddu kan abdina matti horu taw obo tauladan addeisani jurum investmenti hotela baballi sudafi rakon dipina iddoda rogo kana mulatu akka formata argatu fi qamole dimichi ilalatu fi hawasana nichati walin qindominan kan formata itilatan taudasi obo tauladan addeisani jurum hogana wajira investmenti albudafi energy nanno harari obo mahammad yaa gamasani tin yadalatanin barabajeta tumrame kanati nanichati duraisonni saddetami fi sagal qarshi bilena takatuqa afur galmeisan rogo investmenti garagara ratihirmachu fi hayyama kan fudatan tawu ibsani jurum barabajati chati duraisota hayyama investmenti fudatan kanneen keisa duraisonni projectota kudatorba e galudani addan kutan hojilen de gersafi ordo fi godamu fin gara hojitti akagalanta sifamu fi duraisonni kuda saddetammo ofe gannon cima fi salpan kennamu fi dubbatani jurum duraisi ijarsa gamo hotela abba darbi kudani kanarati hirmachati ninjiran obbo fiqaru tsaggaya kaibsaniti hotelli isani jarati ninjiran kuni sena duda fi ada ummani hararati bekamu
bifa calaqqisiisu danda'uun ijaaramaa akka jiru ibsuudhaan hoteelicha tajaajila hunda galeessa kan kennuu danda'u akka ta'e ijaaramuu fi babal'atuufis dhiphinni iddoodhaa isaan mudatee akka jiru ibsanii kanaafis hawaasaa fi mootummaan naannicha deeggarsaa fi tumsa akka taasisaniif gaafatanii jiru. Dureessi kun walqabsiisuudhaan yeroo hoteelichi ijaaramaa jiru kanatti lammiilee hojii dhabdoota 40 ta'anii fi carraa hojii kan uumee fi ijaarsi hoteelichaa guutummaan guututti xumuramuudhaan gaafa hojii eegaletti lammiilee 50 ta'anii fi carraa hojii yeroodhaa fi dhaabbii kan uumuuf ta'uudhaas dabalanii ibsanii jiru. Raawwiin ijaarsa gamoo hoteelaa kana yeroo ammaa 60% irratti kan argamu ta'uudhaaf hoteelichis xumura bara 2015 guutummaan guututti xumuramuudhaan hojii kan eegalu ta'uudhaas addeessanii jiru. Girmaatu gabaasee jiraattonni aanaa soofii bishaan dhugaatii dhabanii rakkachaa jiraachuu beeksisan. Abbaan taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararii Gameessaatiin piroojektoota sadii kan abbootii warraa 14,000 fi 800 ol tahan fayyadamoo taasisuu hojjechaa jiraachuu beeksisee jira. Alam Gammachuu dabalata qabdi. Jiraattonni aanaa soofii ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turtii taasisaniin aanichatti hanqinni dhiyeessii bishaan dhugaatii jiraachuu isaatiin dararamaa fi dhibeef saaxilamaa jirra jedhu. Bishaan boollaa dhugaatiif fayyadamaa jiraachuus yaada kennitoonni kunneen himanii jiru. Kana kan jedhan jiraattonni aanichaa bishaan dhugaatii argachuuf karaa dheeraa imalaa jiraachuu fi kanaaf immoo keessaa'u dubartoonni miidhamoo ta'uudha kan himani. Gandi abbaadho, gandi soomane, gandi hassan, rakkoo guddoo bishaanii qaban. Dhiyeessa aanaa soofiitti akka bishaanitti qeessaa'u ganda gaaraa irraa kaasee jechuudha. Warreen harreen lama addunyaa dheedhii bishaan dhuguutu jira. Bishaan sun hanqina bishaanii hanqina jabaa jira ganda sadiif. Ganda sadiin sun nurra akkaan isaanii ganda harawaa, ganda biyyee, ganda sanaadama. Nurra isaanii cimina gartee bishaanii hanqina bishaanii qaba. Durseen ulleen akka ganda hundaneetti nyaamaan amma ganda hundanee kana birkaan hudhamee jiru jira bishaan. Ka dhuunfaa mataa kan nyaatti akka boonoo mana naqee mootummaan turkii nu baase bishaan. Bishaan kanarraa birkaan kan jiru amma qullaa jira maana. Qullaa kanatti simbirroon kan taphachuu jirti maana. Rakkoon bishaan dhugaatii gaa duraanis hawwan keenya meeqaatu ulfa darbaa ture osoo jirkaa nama keenyarratti ol dhiibanii. Ammallee kanuma gaa nuti akka uummataattillee silaa eellanii mokkorra eellii dachiin keenya dhagaadha. Kana gaa mootummaa yoon bira dhaabbate malee dhagaa san keessaa nuti qonnee baasuu hin dandeenyu ammoo maashinaan silaa ni baha silaa gargaarsa nu godhanii jechuudha. Rakkoo bishaan dhugaatii baay'ee qabdi aanaan soofii bishaan dhugaatii ni qabdi bishaan kan jirullee gara mootummaa hin deeggarsi godhameef hin jiru. Amma nuti fakkeenyaaf akka aanaa soofiitti araddaa soofii zoonii Luugoo jira. Zoonii Luugoo sanatti bishaan dhugaatii hawaasni keenya kan baay'ee fagaatee laga deemee waraabbatu jira. Bishaan dhugaatii kana silaa ganda ganda boombaan naqamee fi akka dhugaatii mijjaaf godhame gaarii jenna. Birkaawwan bishaanii yeroo hedduu bishaan kan hin qabne ta'us kaasaniiti kan jirani. Itti aanaan bulchaa aanichaa obbo Taajir Shaamee Gamasaaniitiin gaafii komiin hawaasni rakkoo bishaan dhugaatii kaase sirrii ta'uu himuudhaan rakkina mudate furuuf hojjechaa jiraachuus kaasanii jiru. Hawaasni aanichaa baay'inaan bishaan sarara eeraree fi bishaan paampiin lafa keessaa ba'utti fayyadamaa kan jiran ta'uu himuudhaan rakkinichaaf furmaata laachuuf qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin hojjechaa jiraachuudhaas kan himani. Sorsiin isaa kan madduma dhugaa kaan immoo asii kan irra hundeemu kana hedduu kan hawaasa keenya fayyadu. Kanarraa ka'ee kaan immoo boolla qotamtee keessaa sibiilaan kan inniidhaan paampiidhaan bahu kana wanni isaa kanuma jechuudha. Kaan madduma lafa duraanuu jiru. Kaan immoo kan paampiidhaan fayyadamu kana. Irra caalaa kan asiin manu fayyadu kan dakatana irra ol dhufu kana inni immoo gaara kana gubbaatti wanni ijaaramee jira achirraa gad deebisee hawaasni itti fayyadamaa jira jechuudha. Isarratti wanti godhaa jirru maali? Rakkoon ni jira. Rakkoon amma fakkeenya araddaa takka qilee tajaajilu keessatti gandi muraasni tokko dhugu jira. Boonoon isaanii bishaan qabdi. Ganda muraasa tokko boonoon isaanii bishaan hin qabdu dhaabbatee jira. Soo kan ammanta biiroo bishaaniitii wajjin diskas goonee dubbanne achitti rakkoo inni dhaabbateef san isaanirraa barra jennee amma kaleessaa fi deengadda as biiroo bishaaniitti deemaa ture.
Anichatti projektoonni bishaanii abbootii warraa 14,000 ibasaddeet fayyadamoo taasisuu danda'an sadii hojjetamaa jiraachuu kan himan immoo abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Harareetti itti gaafatamaa bishaan baadiyaa fi yuunitii saaniteeshinii kan ta'an obbo Mnibiyoonisi. Projektoonni kunneen araddaaleessoo fi burqaa fi aawumaritti hojjetamaa jiraachuu kan himan obbo Munib hojiin isaanii guutumaan guutuutti bara kanatti kan xumuramu ta'us kaasanii jiru. Itti gaafatamaan bishaan baadiyaa fi yuunitii saaniteeshinii naannicha obbo Munib araddaa aawumar haroo caffee itti projektiin hojjetamaa jiru abbootii warraa 6,000 fi burqaatti immoo 4,000 fi araddaa soofittis immoo abbootii warraa 4,000 fi 800 fayyadamoo kan taasisu hojjetamaa jiraachuudha kan himani. Projektoonni hojjetamaa jiran sadeen birkaawwan 4 kan qaban ta'us kaasanii jiru. Itti gaafatamaan abbaa taayitaa bishaan fi dhangala'oo naannicha obbo Diinii Ramadaan Gamasaaniitiin annichatti rakkina bishaan dhugaatii furuudhaaf hojjetamaa jiraachuu himuudhaan qaamoleen projektoota irratti miidhaa dhaqqabsiisan jiraachuu isaaniitiin hawaasni kanaaf birmachuu qaba jechuudhaan waan ቻሲያን ዲኤስኔ ጅሮ የሚያቀርጡበት ህብረተሰቡ የኔ ነው ብሎ የማይጠብቅ ከሆነ ስቲል አሁንም ሰስቴነብል ያደርጋችሁ ነው ፕሮጀክቱ ገና ሳይመረቅ እንዳልኩሽ ሐዋስኒ ፕሮጀክቶን ይወጀተማ ጅረን ካንሳ ተውበቴ ሚረቡማ እቲ ደጋሙ ቀበም ፕሮጀክቶን ኩነን አደም ሰውጂራ ኦሶ ጅረኑ ሰራሮን ቢሻኒ የሮሄዱ ወጀተማ ጅሩ ነሞተ ሙራሳ ኦፊቱማ ቀመንከና ሐዋስኒ ሴረት ዲኤ ሱዳኒ ሞቱማ ጭና ዳበቹ ቀባ ካናፊሞ አቦቲያም ካናፊሲሞ አቦቲያምንታ ጃርሶሊ ቢያ አቦቲ ገዳ ካናፊሞ አቦቲያምንታ ጃርሶሊ ቢያፊ አቦቲ ገዳ ህርማችሱን ሆጀቻ ጅራ ኮሚቴ ይያንዳንዱ አሁን ያልኩ ሶስቱን ተቋማት ላይ ኮሚቴ ያቋቋም የራሳቸውን እነሱ ኦን እንዲያደርጉት የማድረጉን ስራ ነው እየሰራን ያለ ነው ودوب يخيساتين نغينيا حالواراته لفقب سيسوفي ميسو امريكان يسوداف دابيلين ديموكراسي اومننا ماتيفي تشاسي فمان اوف ايجارو اكقبنا فياين منمري بكبوت امتا تاغسو تشافو وبتشيسن كونكنان اوسو جرو ايجار سيدا هارومسا جيا خدتو كون دبلني قرشين مليون ني يبسغلي في سديتمي افر ولتي قبمو مني مري هيرمانا امتا ايجار سيدا هارومسا ايتوبيا بي سي تجرام حمزه يوسف تبرتك dabilen demokrasi yero qormanne heddumatetti rakkolee biyyetti qoran ceuuf huwaliin dhaabbachuu barbaachisaadha jechuun afyaa'in mana maree bakka buutummata obbo Taaggasa Caafoo ibsanii jiru. Walgahii waggaa dhaabbilee demokiraasiitti waamamtoota mana maree bakka buutummata magaalaa bishooftuutti gaggeeffameeti jira. Walgahichi irratti haasaa kan taasisan afyaa'ichi dhaabbilee dhalootatti darbanii ijaaruun yeroo amma rakkolee biyyattii mudataa jiran furuuf wal tahuu qabna jaanitii jiru. Rakkolee naannawa garaa garaatti mudataa jiran keessaa bahuun biyya lammiileef ijjattu uumuuf Itoophiyaanonni waliin dhaabbachuun murteessaadha jaanii jiru. Waggoottan muraasa as gochaalee duudhaa fi aadaa Itoophiyaa irraa fagaatan lammiilee irratti mudachaa jiraachuu eeruun qormaatilee kanneenii fi kanneen biroo ce'uuf waliin hojjechuun barbaachisaadha jaan. Nageenyi lammiilee mirkanaa'uun murteessaadha kan jaan afyaa'ichi dhaabbileen dimookiraasii caalatti bu'aa qabeessa akka ta'aniif hojiilee isaanii humna namaatiin hojumaataa fi teekinooloojiin ammayyeessuu qaban jaanitii jiru. Waltajjichaan dhaabbileen dimookiraasii hunda raawwii karoora bara baajata darbee irratti akka mari'atan ragaa mana maricha irraa argame ni mul'isa. Ijaarsa hidha haroomsaatiif ji'a uttan 10 akka dabranitti birrii miliyoona 894,700 ol walitti sassaabamu manni marii qindeessa deeggarsa hawaasa hidha haroomsaa beessetee jira. Malleen sassaabame biyya keessaa fi diyaasporaa irraa gurgurtaa boondii ergaa bilbila gabaabaatiin waancaa hidha haroomsaa naannoo garaa garaa keessa naanneessuudhaan fi karaalee birootiin ta'uu daayireektarii koominikeeshinii mana marichaa obbo Hayiluu Abrahaam ibsanii jiru. Waancaa hidha haroomsaa naannolee keessatti naanneessuudhaan deeggarsa hidhichaatiif taasifamuuf kaka'umsa kan uume ta'uu ibsaniiti jiru. Waancaan hidha haroomsaa ji'a sadaasa darbeerraa jalqabee Oromiyaa keessa naannawaa kan jiru ta'us ibsaniiti jiru. Gara biraatiin hidhichi dhoqqeen akka hin guutamneef hojiin eegumsa naannoo birrii biliyoona 100 olitti shalagamu hojjetamu ibsanii jiru. Deeggarsi hidhichaaf taasifamu ammallee cimaa itti fufuu akka qabu waamicha taasisaniiti jiru. Hidhichi erga jalqabee hanga ammaatti birrii biliyoona 16 miliyoona 1,713,176 ol walitti sassaabamuun ibsameeti jira.
tokkummaa biyyoolessaa fi hariiroo hawaasummaa mirkaneessuun duudhaalee Itoophiyummaa dargaggootaatti dabarsuun barbaachisaa ta'uun ibsamee jira. Sagantaan tola ooltummaa gannaa barattoota marsaa 4ffaan yuunivarsiitiiwwan Jimmaa, Hawaasaa fi Waachamootti eegalamee jira. Sagantaa jalqabbii yuunivarsiitii Jimmaatti gaggeeffame ministeera nageenyaa obbo Binyaal Andu'aalam, itti aanaa pirezidaantii misooma tajaajila hawaasummaa yuunivarsiitii Jimmaa Dr. Natsaannet Warqina, akkasumas barattoonni fi keessummoonni biroo argamanii jalqabsanii jiru. Leenjicha yuunivarsiitii Jimmaa fi ministeerri nageenyaa waliin ta'uun barattoota 3000 ol rooga garaagaraa irratti kan leenjiin kanamuuf ta'uun ibsameetii jira. Sagantaa walfakkaataadhaan yuunivarsiitii Waachamootti leenjiin tola ooltummaa kan jalqabe yoo ta'u, saganticha kan jalqabsan deetaan ministeera nageenyaa obbo Taayyee Dandaa tajaajila tola ooltummaaf sammuu qulqulluun qofti gahaadha jaanee jiru. Tajaajilli wayita jalqabu tokkummaa biyyaa cimsuu, walitti dhufeenya hawaasaa cimsuu fi dhaloota tola ooltummaan hawaasa tajaajilu uumuudhaaf yaadame ta'uu eeraniitii jiru. Tola ooltoonni baranaas leenji'uuf jiran tola ooluun bu'aa akkamii akka qabu ni hubatu jaanitii jiru. Pirezidaantiin yuunivarsiitii Waachamoo Dr. Habtaamuu Abbabaa yuunivarsiitichi tola ooltoota leenjisuun biyyaaf bu'aa buusuuf carraadha jaanee jiru. Leenjiin kennamu kun guyyoota 45 kan turu ta'uun ibsameetii jira. Jilli pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin durfamu siidaa Kolonel Abdiisaa Aagaa mooraa yuunivarsiitii koolleejii poolisii Oromiyaa keessatti hojjetame eebbisiisee jira. Kolonel Abdiisaa Aagaa bilisummaa dhala namaaf kan qabsaa'ee goota addunyaatii jaan pirezidaantii Shimallis Abdiisaa. Abdiisaa Aagaan goota qofaa isaa xaaliyaan magaalaa Room keessatti bilisummaa biyyaa labsee ta'uu eeranii jiru. Walqixxummaa fi bilisummaa dhala namaaf qabsaa'uun nama addunyaa irratti beekamtii olaanaa horatan ta'uu pirezidaantii Shimallis Abdiisaa himanii jiru. Pirezidaantii Shimallis Abdiisaa sirna eebbaa kanarratti akka jaanitti oolmaan gootota seenaa uummataa ta'a. Goonni uummatasaaf hojjetee dhiifama beeka. Jaalala qaba. Kan boriif bu'uura kaa'ee darbe malee madaa dabree hooquun uummata boochisaa hin jiraatu ja'anii jiru. Televizyiinii Harariirraa oduun saatanaaf qabanne qeelaan gaammaan tanaa hordoftanii oduu kan isinitti himaa ture ani faamii ziyaadiin ture sagantaalee hafan waliin turti gaarii.